sammuu akka kee namni qabu hagaan agarreen sumayyaadha. Hojii sammuu hojjette ati. Hojii sammuudhaan hojjette. Bakka si deeggaruu dhiisnee turre amma garuu hamma dhumaatti si deeggarra. Durallee sati araaramuu diddee garaa jabaattee ijoollee agarsiisuu diddee kirar jettee fi maali kuni rabbi caalte moo rabbuu dhiifama namaa godhannee si xaarree turre. Amma garuu haga dhumaatti bakka si wajjin jirra si deeggarra. Sammuun kee addadha. Jabinni kee addadha. Akkamitti akkati itti taphattee yeroo meeqatti taphattee boosistee siruma akka isheen kana hin barbaanne akka isheen Saidootti hin heerumne goote si bakka si jajnaa jedhan. Aga dhumaa si jajnaa. Sulumayyuu jedhanii ati akkamitti miskiina itti Roozaadhaan akkamumatti miskiin yewwaa akkamitti jetteeni. Garraamii dhumaan beektu miskiin akkamitti jettee. Garraamii miskiina osoo taate akkamitti abbaa manaa kee heerumuuf qophoofti abbaa manaa kee hawwiti. Silaa dubartimti abbaa manaa nama hawwitu iyyuu baalageedhaadha. Bakka baalageedha. Kaleessa sifaana nyaatte sifaana ogdeetti taanan akkamitti usuma waan akkasii dhufee akkamitti itti heerumuu kaate. Sumayyaan immoo maatte seetanii Roozaan ikkoo rakkoon uumne Roozaan rakkinaan qabdu. Roozaan ergi jireenyi keenya baxabbaxamee ijaaf gurra dhabee irratti dhufte malee dura sababa isheetiin miti kan ijaaf gurra dhabee. Kan baxabbaxe nama biraati. Kan bakka sababa nama biraa adda baane. Garuu Roozaa waan beektu hin qabdu. Adda baane isa dubbiin qara dabarsaa ta'e irratti dhufte. Isheen balleessaa tokkollee hin qabdu Roozaaniitti. Hordoftoonni ishee muumaa jedhanii Roozaan miskiina miti. Jaarsa namaatti yookaan hiriyaa kee taate, gwaaddenyaa kee taate, jaarsa keetti heerumuuf yeroo jettu akkamitti miskiina ittaan isheedhaani. Akkamitti hawwite jaarsa keetti heerumuu. Akkamitti barbaadde jaarsa kee kanatti heerumuu isheeni. Malee silaa otoo akkumatti jettu miskiina taate, akkumatti jettu garraamii taate, akkumatti jettu maan beektu taate kun Said miti haadha manaa abbaa manaa Sumayyaa miti akkamitti gaaffii akkasii naa fida jettee dhiisti achumatti xumurti. Ati garuu Roozaa miskiinadha, qoonjoodha, Saidoo hin miidha maal jettee isheedha yaaddee. Roozaan garuu akkati jettu kana miti. Akkati yaaddu kana miti isheen hin danda'amtu. Isheen waan danda'amtu miti. Maaliif jaarsa hiriyaa ishee yaaddireeyyuu jedhan. Bakka balaan buute. Inna sammuudhaan hojjettee ati dubbii sammuu irratti hojjettee. Akka isheen waan tokko ittiin deebine goote. Garuu yoo heerumtes yoo dhiistes maa'u miti ati garuu warri kaan ati ittiin deebiin baqqaa. Warri kaan immoo itti deebi'iitii garaa isaanii gubii jedhan. Warri kaan immoo araaramiidhuma garaa isaanii gubii jedhan. Araaramiitii warruma akkas ta'anii dubartootuma Saidootti heerumuu barbaadanii kan akka Roozaa hiriyaa kee kana sifaana nyaattee dhugde kanafaa of kee baasitti araaramiitii. Itti deebi'iitii Saidootti jedhan. Inni kaan immoo arrabnis jira jechuudha. Ijoolleen keenya inna parsantiin 70 komantii ijoollee keenyaati. Achi jala qallaalii hin barreessanii baasmaa. Ila arrabamuu mataadhaan miillaatti itti safaru. Maal jedhanii ayyuu Saidoyyuu kan adda baase sidhaa. Jaartii hajii faana mari'atteeyyuu. Jaartii hajii faana atiif jaartiin hajii wal beektu hin sobdu maleeyyuu. Hadiyyaa jaartiin hajii hadiyyaa ayyuudha ergiteetu dhuma dubbii goote. Ayyuun achumarraan deemte addaan baaste. Kanaafi ammas Roozaatti waa goote. Sumatu waatti godhee jedhanii Isaa ka wayne komantii sana garuu isheen afaan Oromoon dubbistu malee afaan Oromoo waan dubbistu natti hin fakkaatu ka namaannaa dubbisaa ittiire malee silaala wanti dhiiga sin tufsiisa komantii achi jala wayne baalagee unnumtu achi jala saree ushaa maali
namni sinitti hin jigin anyways namni sinitti hin jigin mammaaksi tokko jira garuu maal godha namni hamma kana yoo intineedhesi viidiyoo ma tokkoon deebi'uu danda'u hin dhiisus yaa sirriidhasi namni gaafa si lolu hima si lolaa hafa miti baay'ee gaafa si lolu si lola gaafa sirrii qajeelaa hojjette immoo okay sirriidha dee si deeggara akkasii bakka gaafa isheen keessa baatu isaanis ufanii keessa ba'an dhukkeerraa kaasan daaraatti baasan achuma jaruma ishee keessaas kan ishee arrabsas jira kan ishee qeeqas jira yoo hin barbaanne immoo maalumatu si dhibee ammas uftee odeessitu warri jedhanii jiru maqannaate warri jedhanis jiru na jibbisiiste warri jedhanis jiru kan ishee keessa warra hordoftoota ishee keessa warri kaan immoo ati yemirri jagnaadha jedhan dhugumaati addadha si dinqisiifachuu dhiisuu hin dandeenyu si dinqisiifachuu dhiisuu hin dandeenyu dubbii sammuu hojjettaati sammuudhaan hojjettaa bakka lafa keessee hunda ishuu lafa keessee jirta jedhaniitu jechuudha Sumayyaa kaffiziq inni kan ol fuudhee baate inni kan gadi buuse irra deeme yaa ugaasheen ergaa ishii dabarfatteetti yaada keessaniif dantaa baay'ee namni hojii hojjetu yaada namaaf illee dantaa hin qabu yeroo baay'ee isheen amma dantaallee hin qabdu garuu yaadni namaa immoo baay'ee nama ajaa'iba isheen amma warra ishee deeggaru faana adeemti akkasumadhas warra ishee deeggaru faana adeemti jechuudha warri qeeqan isinuma qeequu innaa balleessaa qeequun dirqamadha innaa inni kaan immoo dhugumaati inuma hojjettaa jedhanii roozaatti waamma gootee jirta sirri akka ajaa'ibaatti gootee mucattiin maaliif akkas taati maa akkana boossereeyyuu dura si beekti har'a miti kan si agartee reefsi barte miti ani haadha mana Sayyid jettee ati of hin barsiisne duruu si beekti too si beektuuti waan kanatti seentee yoo si argitu immoo bakka mucatti waan ta'e goggoota waan ta'eef yeroo si bira geessu akkas tattaati jedhan jechuudha dhukkeerraa kaasan Sumayyaarraa jechuudha inni kaan immoo achuma jala deeme Sa'idiinis kan arrabsu jira Sa'idiinis kan arrabsu yaa ugaa namni yaada garaagaraa qabamni akkuma aarii isaatti baa'atti aarii arrabsaa jechuudha innaa atoo abbaa ijoollee kee ta'uu baate warri jedhanis jiru garuu abbaa ijoollee kee waan ta'e maal godhu mootii warri jedhes jiru bakka hunduma isaa dhiisii taraaramee bakka mee ilaalisti inni si jaallata maqaa kee dhadhaanni si nan dhiisa jedhamti roozaayyuu nan dhiisa jedhe jala deemanii Sayyid baay'ee si jaallatamee atis hin gowwamiiniti of diigdeen hafiin wachuu warra qajeelummaa gorsuudha warra akkasii gaarii warra gorsan dhugaa dubbachuudhaaf dhiisii warri jedhan dhiisii araarami warri jedhan warra gaarii gorsedha bakka dhugumayyuu dhiisii araarami jedhama malee hin dhiisiin hin araaramiin kasasi jabaadhu maaliin jedhama dhiisii jechuun dubbii naafuudha dhiisii jechuun dhiifama godhi jechuudha you know gaa namni akkan namni garaagara siin jedha nagaa siin gaafadheeraan hin beeku yoon siin hin gaafanne ta'e nagaa siiniif haa ta'u warra dhumaatti ilaaltanii bakka jirtan hundumti keessanuu nagaa argadhaa siin jedha.